Noti dot thumbnail bukunna kamnu boy chermias bukunna shun lakof session. Rahil mudhii ishee hidhatte boosse. Ji'a sagal guutuu garaa isheetti kan baatte ijoollee isheetiif maaliif hin boossuyyuu? Harma durbummaa kana hoosiste ijoollee isheetiif maaliif hin boossuyyuu? Dhiiga ijoollee ishee dhoqqee keessatti osoo ilaaltu akkamiin jettee hacallistuu? Rahil hirkiffattee boosse. Raajii Ermiyaas boqonnaa 31 lakkoofsa 15. Haati gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos qulqulleettiin durboo Maariyaam boo'ichi boosse har'a haara ta'ee mul'ate. Ijaarsa halka keetiin diinaan diigameera. Dutneemeesuu kan saaman mana daaseera. Shedumani dandiratar gete Noti datamne Bukunasamne Akajole Abahinkamne Irrevare o Rakasi gopta Imal kenya kune Sitoni mulata Lugni lammi Israel kudalamani Jarsich Samuel Wae motin brasa bai sarrati mudamu Grawa kayyotti boi Boichi sabakoti Wanna bragef Anigara sanit tilalira jit Ani amma yoomitti mallattoo lolaan ilaala. Amma yoomittis sagaleen boo'ichaan dhagaha. Waaqayyos bara cubbuun baay'ata harree eegduu biyya bulchaati. Kuno hoodha harree eegduu Saa'ol mootii godhii muudiifi ittiin jedhe. Saamu'eel 1:9-21. Dura duba kenya ato abdi kenya kane dane jiru tihime shan kenya pakar sun saole harraf no me doyo gofta sinjirana Himban no donu yo Oti datamne
boqonnaa sabne akkaijolle abba hin qabne irre bareewo rakkasi goota imaan keenya kunne sittoni mul'ata. Fayyina addaam utubu amana amantaa kan ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ijaa ijoolleessaa dhiiga isaa lolaase. Inni foon isaa muree dhiiga isaa dhangalaasee kenneef isaan garuu oolmaa isaanii oolee irraanfatanii ijaarsa harka isaa diigan. Dhiiga beenyaan kaffalame akka qoosaatti ilaalan gooftaa koo Yesuus Kiristoos. Sannati waraannamteef maaliifaa waraannamuu? Ummannati duuteef maaliifaa du'uu? Sabni dhiiga kee dhangalasteef akkamiin dheegni isaa dhangala'u iyyuu? Saba duuteefitu dhiiga kee lolaasti. Lammiisa majjese garaatti jabaate shimalee hin qabnu furii gaaffii keenyaa nu murteessi gooftaa dhiigeeronneen keenya gootee dadhabne. Boqonnaa sabne akka ijoollee abbaa hin qabne irree bareewo rakkasi gooftaa imaan keenya kunne sittoni mul'ata. Waaqayyo abbaan firdii dhugaa eessa jira akka jedhee Miilkiyaas raajichi boqonnaa 2:17. Attamitti warqeen gurraacha'ee attamittis dhagaan mana qulqullummaa qaba jedhamee maaliif murtiin dhugaa dhabamee? Yaa Waaqayyoo waanta nurra ga'e ilaali, firdiitu jallate murtiitu hin jirui kan waadaa cabsetti. Madaalin jallate wansa wallaalirra nu goobee nu waadde adoon halkan keessa hiika manuuf laadho atoon dadandeessa. Yaa ifaan nufaan dukkanaa eegafu mataa gadi ta'ee ol qabu nafu jajjaba dhaabsaa dhabaadhaa seera koo midhiiga manooloo gamoonni yaa'i koo. Ogummaaniif aangoon kan Waaqayyooti. Dukkana bari'uu didee ni bariisisa. Isa fuulduratti kan dukkana'ee gonkumaati dukkana'ee nafu. Gamoon cimee dhaabbate diigamuun isaas hin oolu. Waanta inni diige namni tokkollee deebisee ijaaruu hin danda'u akka jedhe jaarsichi dhukkubsate qulqulluun yoo boqonnaa 12:14.